रेडियो वर्रोंगेलाती। रेडियोन वर्रोंगेला tokkummaa waldooti Oromoo Warroongeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko guyyaa sanbadduraa dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo Warroongeelaati. Hagayyaa 13 bara 2016 harka fuunee attam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo Warroongeelaa. Reediyoon Warroongeelaa har'as isiniif hintaa kan jettee sagantaa ishee guyyaa har'aa qabattee dhiyaatteetti fagoof dhiyooteessanii sagantaa kan hordofaa kan jirtan maraaf nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u kan isiniin jedhu qopheessaa raadiyoo Warroongeelaa ana Roobsan Makkooti. Tokkummaan waldooti Oromoo Warroongeelaa Awurooppaa torbanitti gaaf tokko sagantaa reediyoo kanaa gara shortwave gurra keessaniin ga'uu malee waggaatti si'a tokko immoo konfiraansii afuuraa magaalota Awurooppaa garaagaraa irratti qopheessuudhaan beekama. Inni alanaas torbee darbee hagayyaa 5 hamma hagayyaa 7tti biyya Jarman magaalaa Muunik waldaa Oromoo Warroongeelaa Muunik keessatti raawwateera. Konfiraansii isa alanaa kana adda kan godhu yeroo gidiraaf dhangalaasuun dhiigaa saba keenya irratti hidda gadi jaba fageeffatee ittuma hammaachaa dhufedha. Mata dureen konfiraansii kanaas saba keenya rakkina keessa jiruuf sagalee jajjabinaa kan kennu si'a ta'u mata dureen isaa kan inni fuudhame macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti isa barreeffamee jiru isin iddoo qabadhaa dhaabbadhaa moo'icha Waaqayyo isinii kennu ilaalaa hin na'ina hin sodaatinaas kan jedhu ture. Mata duree kanarratti barumsi tajaajiltoota biyyarraa dhufaniif as magaalota Awurooppaa garaagaraa keessa jiraataniin kan kenname si'a ta'u yeroon kadhannaa addaa saba keenyaaf ta'eera. Sagantaa keenyarraa keessatti barumsa konfiraansii kanarratti darbe keessaatii hojjetaa Wangeelaa Afoorq Taaffasee kan inni sagalee mata duree konfiraansii kanaa ta'ee macaafa seenaa baraa boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti hundaa'uudhaan barumsa inni kennee guutummaa baraa guutuutti isinii dhiyeessina. Isa fuuldura garuu waa'ee dhangalaasuu dhiigaa sagaleen Waaqayyoo kan inni dubbatu waan gabaabaa tokko eegan dubbadhee booda gara barumsaa guyyaa har'aatti ceena. Macaafa Hoosee raajichaa boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irratti sagaleen Waaqayyoo kana jedha. Dhiiga dhangalaasuun dhiiguma dhangalaasuu itti dabala. Namoonni dhiiga dhangalaasuudhaan atuusaan nagaa buusuudhaaf yaalii godhanii argina. Garuu dhiigni dhiiga malee nagaa buusuu matumaa hin danda'u. Dhiiga nama tokko dhangalaasuudhaan balaan jalqabu guutummaa biyyichaa akkan dhiigaan wal faalu hin godha. Sababiinsaas dhiigni kan inni iyyatu gana mana murtiittatu hin ta'in gara gurra Waaqayyootti. Obboleessa isaa Abeeliin isa ajjeese yeroo Qaayilitti yeroo Waaqayyo dubbate akkanatti hin jedhe. Obboleessi kee Abeel eessa jira jennaan Qaayil Waaqayyoof deebiseetu hin beeku ani eegduu obboleessa kootiiti jedhe. Waaqayyo immoo wanta ati goote kun maali? Dhiigni obboleessa keetii lafaa gara kootti iyyaa jira jedhe. Dhiigni obboleessa keetii lafaa gara kootti iyyaa jira jedhe. Ammas ati abaaramaadha. Lafa isa dhiiga obboleessa keetii afaan banee akka inni dhugu goote sanarra hin ari'atamta. Lafa yeroo qottu deebi'ee midhaan siif hin kennu. Biyya lafaa irrattis nama jooraa nama lafa dhaquun qabne hin taata jedheetu Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 9 hamma 12tti Qaayil dhiiga obboleessa isaatii Abeel dhangalaasetti itti dubbate. Qaayil waan obboleessa isaa ajjeeseef jireenya mijataa waan jiraatutti fakkaatee ture.
bakka isaas kan dhaalutti fakkaatee ture, nagaas kan argatutti fakkaatee ture. Lafarratti jooruun, lafa boqotu dhabuun, qotee makarii dhabuun akkas eeggatu garuu Waaqayyo jala mureetu itti dubbate. Dhiiga nama qulqulluu dhangalaasuudhaan misoomaaf dimokiraasii fiduun matumaa hin danda'amu. Dhiiga ijoollee Xoobbii asfaaltii gubbaa irratti dhangalaasuudhaan nagaa fiduun matumaa waan yaadamu miti. Manneetiidhaa keessatti nama reebanii qaama namaa madeessuudhaan guddinaaf durooma hawwan sanatti ce'uun matumaa hin danda'amu. Lafa sarratti bashannananii jiraatan isa dhaaluu fi itti abbalan irraatii ari'atamuu fida. Kanaaf Waaqayyo waa'ee gaggeessitoota jal'oof duuka buutota isaanii akkana jedha. An hojii isaanii isa jal'aa kana hundumaa akkan yaadadhu isaan garaa isaaniitti iyyuu hin yaadan. Ammas gochi isaanii isaanitti naanna'ee fuula koo dura jira. Isaan mooticha jal'ina isaaniitiin gurguddootas dubbii isaanii sagala gaggalaadhaan hin gammachiisu. Isaan hundumti isaanii ejjitoota. Isaan akka eelee ibidda irratti hoo'ifame isa tolchituun yeroo bukoon sukkuumamuu jalqabee hamma bukaa'utti ibiddatti tuqachuu dhiisuuti jedha Hoosee 7:2-3. Kanaaf Waaqayyo akkuma macaafaa raajicha Hoosee boqonnaa 13:11 irratti dubbate an aariidhaan mootii siif kenneera, dheekkamsaanis achii isa fuudheera. Kanaaf dhagaa biyyicha dhiiga dhangalaasuudhaan kan guutan gaggeessitootni bara aarii barri keessan dhumeera. Waaqayyo dheekkamsa isaatiin isin buqqisa. Gaaffii yaafatee kan baroota baay'ee kaasuraa hundu goolaa qabaa godhatee qabiyyee kaasuraa gaaffii yaafatee kan baroota baay'ee kaasuraa hundu goolaa qabaa godhatee qabiyyee kaasuraa falmisaa bakeenya gooftaa si harka jira maaloo kennuuf jedhee yaal tokko waaqarra falmisaa bakeenya gooftaa si harka jira maaloo kennuuf jedhee yaal tokko waaqarra kaasuraa Kasanura, oh, hey, Kasanura, Kasanura, Kasanura. Bufatee gadi dogedira kasanura naloni midame situ wajajira kasanura sanura bufatee gadi dogedira Naloni midame situ wajajira kasanura Undu boadema ikasa walani situ barbachisa Yesus furmata farale Undu boadema ikasa walani situ
barbaachisa Yesuus furmaata Kasunura Kuta nuuf kenname dubbiseetan mata duree korratti dubbadha. Macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 20:17 irra jiruun dubbisa. Isarraa ka'eetan dubbadha. Akkas jedha. Isin ofii keessanii loluun isin hin barbaachisu. Iddoo qabadhaatti dhaabadhaa. Moo'icha Waaqayyoo isiniif kennu ilaalaa. Isin warra Yihuudaa fi warri Yerusaalem hin sodaatinaa hin nayinaas. Waaqayyoo isinii wajjin waan jiruuf bor isaanitti dhaqaa jedha sagaleen Waaqayyoo. Maal goonu Waaqayyo moo'icha nuyi barbaannu, ulfina nuyi barbaannu, eebba nuyi barbaannu Waaqayyo akka inni keessa nu jiraachisuuf maal goonu? Iyyosaafet maal godhe isa jedhuun waan tokko dubbadha. Yeroon kun obboleessi keenya ganama baay'isee dubbateera. Yeroo kana yoo ilaaltanii jettan bara Mo'aabonni, Amoononni warri tulluu Se'iir saba kana qabachuudhaaf, Yihuudaa qabachuudhaaf, Iyyosaafetin qabachuudhaaf yeroo isaan irratti ka'an yeroo akkasii kan inni ta'e sagaleen Waaqayyoodhaa dubbata. Sagaleen kun yeroo inni itti dubbatame yoo ilaaltan yeroo Iyyosaafeti oobdi mana qulqullummaa keessa dhaqee saba wajjiniin fuula Waaqayyoo duratti yemmuu inni boo'utu argitu kutaa kana keessa. Yeroo inni soomii labsee sabni achitti wal ga'anii innis isaan wajjiniin yeroo inni kadhatutu sagaleen kun karaa raajii tokko gara isaanii yemmuu inni dhufu argina. Sagaleetu dhufe utuu isaan kadhatanii utuu isaan Waaqayyo duratti boo'anii sagalee dhufe tokkas jedhee nutti dubbatutu argina. Hin sodaatinaa. Waaqayyo isinii wajjin waan jiru moo'icha Waaqayyo isiniif kennu dhaabattanii ilaaltu hin sodaatinaa jedhee inni dubbatu ilaala. Ofii keessanii loluu isin hin barbaachisu. Maal jedhee immoo dubbata bor isaanitti dhaqaa jedhee kutaan kun yemmuu inni dubbatu argina. Garuu immoo maal jedhaa iddoo qabadhaati dhaabadhaa. Maal jedha iddoo qabadhaa dhaabadhaa jechuudha. Sagalee Waaqayyoo keessaan tuqaalee tokko dubbadha yeroon koo akka inni naga'uu danda'u seensa isaarratti baay'ee yeroon fitu. Maal godhan sabni kun? Iyyosaafet fa'aa maal godhan? Moo'ichatu isaan eeggata. Waaqayyo kun moo'icha akka inni kennu beeku. Garuu maal godhan jarri kun yoo jettan inni tokkoffaa Waaqayyoon kadhatan. Gochuun kan nuuf ta'u maalidha jettan Waaqayyoon kadhachuudha. Ameen. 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 Waaqayyoon kadhachuu jechuun erga biyya Awurooppaa dhufne booddee faashinii isaa waan jijjiiran isinitti hin fakkaatin. Hundi keenya bisiidha inni afaan biyya kanatti haasofnu kanaadha. Hojiitu maal ta'e kanatu maal ta'e maal jenna. Duris har'as bara Phaawulosis bara Gooftaa Yesuusis bara Iyyosaafetis bara eenyuyyuu Waaqayyo kadhataan hojjeta ture. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Al tokko yemmuu inni baay'ee ulfaatu immoo soomaaf sagadayyuu barbaachisa. Akkas godhan kunoo akkasidha. Saba Waaqayyoo akka saba kitaaba biraa dubbisee ittiin jiraatutti yaadinaa macaafa qulqulluun maal jedhaa kadhadhaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Macaafa qulqulluu keessa gara caalu inni Waaqayyo ittiin hojjete kam yoo jettan kadhataan macaafa qulqulluu keessaa yeroo ilaalu kadhatii Waaqayyo wajjin dubbachuudha. Waaqayyo harkaa qajeelfama fudhachuudha kadhati. Haala hamaa keessatti Waaqayyo maal jedhanii Waaqayyoon gaafachuudha. Baay'ee murteessaadha kun. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Iyyosaafet kana beeka. Kanaaf ofii isaatiif sabattis kadhata labseetu kadhachuu yemmuu isaan jalqabanitu argina. Boqonnaa 20:3 irraa dhaqanii dubbiftan sooma labsee dubbata macaafa kun. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaafitu Iyyosaafet maal godhe? Sabni maal godhe jettan Waaqayyoon kadhate. Nuyi yeroo baay'ee kadhati barbaachisaadha jenna. Anis yoo na dhaabanii dubbadhu akkasiin jedha. Inni kan biraas dhufee yoo dhaabatu si'a tokkotu namichi tokko waa'ee kadhataa lallaba. Namni kun waa'ee kadhataa isaa lafa isaa kan inni nan beeka. Garuu as ba'ee sabaan maayidha kadhadhaa jedhetu ni lallabuun arge. Isa kamiin dubbata namichi hin jedhanis. Waaqayyo kadhata jireenya nuuf haa godhu. Ameen. Ameen. Warri moo'icha Waaqayyo kennu argan, warra ulfina Waaqayyo fidu argan, warra Waaqayyo dinqiin hojjetu of gidduutti argan warra Waaqayyoon kadhatan. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Iyyosaafet kana beekaa godhe. Iddoo biraas dhaqxanii yoo ilaaltan bara
Haamaan saba Israa'el irratti ka'ee sabi sun warri biyya Suusaan keessa jiraatan haadhumaan jedhamee gaafa murtaa'e sabni maal godheettan macaafa keessan maayidha. Macaafa Asteer boqonnaa 4 dhattanii dubbiftaniittan lakkoofsa 15 kaasee hamma 17 Asteer akka jette anis hojjetoonni koos hundinuu hin soomnaa isinis soomaatti kadhadhaa Waaqayyooti. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Isin hirkatti moofa'ennaa ni kadhate. Isin hirkatti waa hin baafne fakkaatennaa ni kadhate. Macaafa qulqulluu dubbisaa jirtan kiristaana miti jechuudhas. Anaaf isiniin Waaqayyo haa gargaaru. Ammayyuu kadhatan isiniin jedhe. Akkas godhan Asteer akkas gooteedha. Hin soomanii hin kadhatanii isa booddee dhattanii yoo laattan boqonnaa 9 dhattanii dubbiftanii amma garuu dubbichi galagalee. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Durumaa kadhatan dubbii galagalcha Waaqayyo. Durumaa kadhatan humna isaa fida Waaqayyo. Durumaa kadhatan jijjiirama fida Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Addumaan waan isinitti waldaa geggeessinu saba geggeessinu warri jennee kaan kiristaana warra ofiin jennu jilbeeffachuun qooda mootiin qooda keessa. Anaaf isiniin Waaqayyo haa gargaaru. Nuyi hin kadhannu taanaan sabaan kadhadhaa akka ittiin jennu qabu. Kanaaf yoo akkas jedha sana booddee dubbiin akka jijjiirametu argitu macaafa qulqulluu keessa. Nahimiyaan hojii guddaa hojjete inni baay'ee lalladha waa isa. Saadiraaqfaa Misaaqfaa Abdinaagoon fa'aa hojii guddaa hojjetan jennee dubbanna. Garuu maal godhan jettan amalli isaanii amala kadhataati. Ameen. Na ilaallata sagalee. Nahimiyaan akkas jedha gaafa oduu Yerusaalem dhaga'u diigamteetti masaraan ishee warra achi keessa jiran gidiraa guddaa keessa dhufee namichi tokko baaduu fee gaafatti ofirraan gad taa'edha. Guyyoota muraasaafis nan soome nan kadhadheedha. Nahimiyaan warra kadhatutu jijjiirama fida warra waldaa keessaa wacuuti. Warra siree isaanii bukkeetti Waaqayyo wajjin wal beekan isiniin jedhe. Ameen ameen. Har'as akkasuma maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yeroo Sennacherib Hisqiyaasiin akka sana doorsisee macaafa qulqulluu keessaa dhaqaa dubbisa. Xalaatti barreessee ergee afaan jarri dhaga'anii lafaa ka'ee waaqni si oolchu kan natti kan si kenne Waaqayyo dhadhee muunni dhaadatu Waaqayyo koo kun na oolche jettee saba kana sin gowwoomsin jedheen. Inni garuu caaffata isa keessa sana fuudhee oobdii mana qulqullummaa keessa hafee Waaqayyo duratti boo'e. Ameen. Ameen ameen. Waldaa gabaasa duwwaadhaan oduu duwwaadhaan waa gootu ta'uu yaadu. Ana ilaallata isin ilaallata maal nuun jedhaa kadhadhaan jedha sagaleen Waaqayyoo. Kadhataan jijjiirame jira. Kadhata deebiidhaan argita macaafa qulqulluu keessa. Saba dhugaatti Waaqayyo duratti dhiyaate Waaqayyo waamee Waaqayyo biraa deebiidhaan argita macaafa qulqulluu keessa. Nuuf Waaqayyo walii galtee nuyi qabnu mallattoon ammallee hin qoorin nuyi Waaqayyo wajjin qabnu nuyi kadhanna inni immoo nu dhaqa. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Kanaaf akkas jedha. Isaan akka jedhe odeessu kana hin sodaatin jedheen Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Ani isattu lola nan kaasa. Oduu isa naasisuun itti argaa'e. Akkatti namichi isin saba keenya irratti lola labsatanii yaaddan mana mootummaa isaa keessa har'a galgala safa jechee bulu yookaan ari'ee bulu hin beektan. Garuu Waaqayyo wajjiniin wal arguun gaariidha. Inna si kadhannu Waaqayyo achi mana mootummaatti hojjeta. Dhimma dinagdee irratti hojjeta. Dhimma dhukkuba keenya irratti hojjeta. Kadhati keenya deebii qaba saba Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Kanaaf kadhata. Al tokko keedhe gooftaa Yesuus. Bartootattitu namicha hafuura hamaan qabe tokkotti fidanii hamma gooftaa Yesuus Yohaannisiin Phexrosiin jingaara irratti kadhatu wangeela Luqaas boqonnaa 9 gara lakkoofsa 28-29 irratti argattu kan kadhatanii dubbiftan. Yehuunnachi kadhatarraa dhufu namoota heddanaa bartootatti namicha dhukkubsatti sanatti fidanii naan fayyisuu dadhaban. Wacan jira yommuu gaararraa gadi bu'u maa inni wacan kun jennaan bartoota keetti finneen naan isaan fayyisuu dadhaban jedhe. Dhaggeeffadhaa wanta isin dide kadhataan hin dhufa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maa inni naan bartoota keettis finneen naan hin dadhaban yennaan mucaa waamee kadhatee fi hafuura hamaa irraa ari'ee gahee booddee dhoksaa tokko wajjiniin haasee nuyi maaluma baasuu dadhabne jedhan. Gaafachuun gaarii rakkinni koo maalidhaa Waaqayyoon gaafadhaa. Nutti ba'a Waaqayyo. Ameen ameen. Laamee inni akkasii soomaan kadhataanis malee hin ba'uudha. Injilbeen keessatti Maarqos 9:28-29 qoqqee. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Tokko kanaafuu kadhatti gaafa nu Jarmanii jiran, Suudinii jiran, Awurooppaa, Ameerikaa jiran kadhatti faashinii
isaan darban jedhina duris kadhataan hojjeta waaqayyo har'as kadhataan hojjeta kan jabaan kadhataan seenaan waldaan kadhattu taanaan du'uun takka jirtu beekuutu isheerra jira tooftaa lolaa keessatti waa tokko beektu diinni fuulaan diina isaa rukutuurra yoo danda'ame maal godha beektu istoorii meeshaa isaanii gubatu yookaan isa qaban waan itti lolanii kanaaf seexan harka qullaa kan inni nu godhe lallaba nutti kennee yookaan faarfannaa nutti kennee maal nu gochisiiseetu kadhata nu qaabu kanaaf akka barbaade nu oofasiitu harka meeshaa isaa harkaa saamnanii maqaan waaqayyoo eebbifamu galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u meeddoo kottan deebi'aidha raadiyaaloo masiida lafa gatula borra badiina iddoo keessanitti deebi'a kadhatatti deebi'a oduu duwwaadhaan intarneetii dubbifne oduu tokko dhageenya akka ittiin ta'u jilbeeffadhaa maal daakara kufee yeroo qabdu kadhataaf yeroo dhabdanis jiimiin hojjedha jedhama seen jiimiin bara nama jiraachisu hin jiru kadhatti garuu bara nama jiraachisu hin barbaachisu jechaa hin jiru dhaqa anuufi badaan danda'u garuu akkuma tunaa eega waaqayyo maqaan waaqayyo eebbifamu yeroo qabaadhaa kadhataaf maal taafan iyyoo saafeetiin uumaan dhaagatina ufuma wanni waa iyyoo saafeetiin maal godhee hin soome hin kadhate waaqayyo biraa deebii argate ilaalleen tokko isinitti gaafa kadhataa barru gaafa waaqayyo iji walii galuu barru tajaajilaan kam dhufe harka isinirra kaa'uun barbaachisu abbaa keessaniin isintu wal argee isas hin barbaachisu waaqayyo kadhata maqaan waaqayyo eebbifamu galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u baay'ee irra sin tursu kanarra isa lammaffaa kan darba amantiidha inni lammaffaan nu barbaachisu amantiidha inni waaqayyo dubbate kun amantii nuuf hin ta'u yoo ta'e wacuudhuwwan har'as dhageenye boris dhageenye iftaanis dhageenye sanuma yoo ta'an hin ta'u isa waaqayyo nutti dubbate irra dhaabanna saba waaqayyo ameen maal godhe reediyoo saafeet waa'ee isaa dubbataa yeroo akkasideen raajiin ka'e kun akka jedhetti dubbate boor itti dhaqaa moo'icha waaqayyo siniif kennu ilaalaa galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u akkasideen naman dhibu lolatti faarfattoota fudhatanii deemu lolatti faarfattoota fudhatee wayyaa bareedaatti uwwiseetu faarfannaa faarfataa sechii itti adeeman borgana inni waaqayyo jedhe dhugaadha jedhame maqaan waaqayyo eebbifamu ameen kana dura dubbadheera ta'e beeku al tokko faarfannaa yeroo reefu jalqabu silaa abboo argetu sinitti bu'anii al tokko obsaame qodaa gitaaraana dhowwatu sitti gitaara baatanii deeman jennaani lammaffaanumaa qodaa gitaaraa kana fuudhee deemnii naan jedhan jennaan gaddeeni mucaa hiriyaa tokkoon akkasin jedheen amma qodaa gitaaraa akka waaqayyo naa kennuuf waaqayyo nan kadhadhaan jedheen eessaa sii fuudhee na'een innumtu lafa barbaade yaafii jedheen galgala mucaan tokko dhuftee itti dhugaadhaan baadiyyaa masana keessatti ati qodaa gitaaraan barbaaddaa qodaa gitaara nama laannuu dhabne jedhan jirtu konaan mucicha irra naqetu qodaa gitaaraa naqee fudhate qaaba waaqayyo jedhame qaaba maqaan waaqayyo eebbifamu inni caafame kummee boraafanne akka rabnuufi oduu akka odeessinuuf utuu hin ta'in nummoo isarra dhaabannee akka jettee waaqayyo jechuun nuuf ta'a maatiin kootuun dhufinna jalaa turanii yeroon eegaa ture iddoo gooti kana booddee waa tokkoon faladhe waaqayyo duratti macaafa qulqulluu fuudheeni faarsaa 128 fuudheeni akkeedha sagaleen kee kun hin jedhe waaqayyoon akkeedha haati manaan kee mana kee keessatti akka muka waynii ija godhatu ijoolleen kee immoo naannoo maaddii keetti akka lataa muka ejersaati ana ni laallatu moo kun hin jedhe waaqayyo inni laallata jedhe waaqayyo haleluuyaa galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u isa booddee gaafa bilbilu amma man si murteessanaan jette ittoofi waaqayyo jedhe ilaa waan isinitti himu fedhe sagaleen kun kan keessan waaqayyo saba keenya furuudhaaf kadhata keenya hin dhagaa waaqayyo hin amanna amanuutu nuuf ta'a akkasii dubbii waaqayyo Ibroota 11:6 dhaxxanii gaafa dubbiftan akkasii eenyuyyuu waaqayyotti dhiyaachuu barbaade inni akka jiru warra isa kadhataniifis deebii akka kennu amanuun isarra jira galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u maal jechuudha beektu waaqayyo hammatti nuyi amannutti nu eega ishooyidha waaqayyo waan hin jirre irratti jira yemmuu nuyi dukkana limiti irratti ifa yemmuu amanuma isaati waaqayyo dukkana keessatu jirrutu waa'ee ifaa nuta harka keenya duwwaa baadiyyaa keessatu jorru awuraappaa keessa deettanu jedhaa ture shuru amma noo jarmaniin jira borimuun beeku
Galanni waa garuu dhagayeera waggaa 15 fuula dura abbaan qubee kunuunsa kiri. Galanni waaqayyo dhaafata. Ameen. Obboleessi keenya sila waa dubbata. Ergaa dhuftani. Of hin gatina. Identity lost generation hin ta'ina. Isin kiristiyaanota. Eessee godhatan. Abbaan barbaade waan barbaade yoo gadi fide. Gurbaan tokko kan jedhee paastarii ture fakkaata. Amma kan jedhee dubbachuutti ka'eedhan. Sirbi homaan jedhu jechuutti ka'eedhan. Sirbi duris yaa biyya jirrus akkas. Kan sirban mootummaa waaqayyoo tingalan. As Jarmanii Suudiin dhufanii warri sirban hingalan ammayyuu. Hin jedhu akkeessan. Akkasii sagalee waaqayyoo saba waaqayyoodha. Amanaa. Dubbii waaqayyoo tamanaa. Isaan dubbatu tamanaa. Akkeedhe dubbii isaa amanaa iyyoo isaaniiti. Isa raajoonni isaa dubbatanittis amanaa. Galanni waaqayyoo dhaafatamu. Hin amanna yeroo kadhannu an dhibba keessaa dhibba shuuri ta'e kana akka waaqayyo na dhaga'u nan beeka. Akka jaalala isaatti deebisan waa'ee san gaaffii gaafadha malee waa'ee fedha san akka inni dhaga'u si'a tokkoyyuu sagaleen koo isarraa akka inni hin jenne nan beeka. Beeka akka ittiin amanaa waaqayyo wajjin haasa'uu barbaada waan ta'eef. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu amantiidhaan isin amantiin dhugaa jiru garuu miti. Sanas ta'e garuu waaqayyoon hojjeta jechuudha. Miti galanni waaqayyoo dhaafatamu. Abrahaam dhaqni isaa akka waan du'ee akka ta'e erga ta'e booddee haati manaasas gadameessi ishee akka waan du'ee erga ta'e booddee waaqayyo garuu dhala akka isaaf kennu amane. Dulluma isaa dulluma ishee amanuu dadhabe miti. Waaqayyo garuu kana irratti humna qaba. Waaqayyo dukkana kana irratti ifa qaba. Waaqayyo dadhabbii kana irratti humna qaba. Waaqayyo diigamsa kan fakkaatu sana irratti waan ijaaru qaba. Warra waldaa keessa jiru namannu taanaan warri kan akka tamannu qabu. Yoo waa dubbadhe naaf bini kaleessa mucaa tokko kan nuun jedhee akkas jedhee hojjetaa wangeelaan ta'uu barbaada kanumatu natti mul'ata jedhee. Ilaamee ishee keessa jirtu naamsinaa maal. Ameen. Ijoolleen keessan innuunu baraa sana keessaa baasee jirra har'a maqaan waaqayyoo eebbifamu. Yoo baay'ee waan dinqii ta'uu baate. Garuu haa tokkoon isinitti ijoolleen keenya wangeela qabatanii jellaan hin sodaatinaa wangeelatti. Ameen. Akkasii jennaani ari'atamuu jira beelafaa jira waan ta'eef utuu waa'ee wangeelaa kana dhiiftee jennuu ni barbaanne ammaa kaaftee gaa wangeela lallabanii jedhee kunuuti. Ofiitti namantan yoo ta'e anan baasu yoo ta'e ijoollee kun baasu yoo ta'e sabatti wajjin achi baatan. Wangeelli ulfina maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ani nama kana amanu ammallee humna achi keessa jiru eebba achi keessa jiru albuuda wangeela keessa jiru hin ammaarranne an keenyan godhanne hin amannu waan ta'eef. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Kottaa jira eebbi waaqayyoo anaaf isiniifi maqaan waaqayyoo eebbifamu. Isa sadaffaan dubbadha yeroo yoon fite monatti maasin hin komadhu dubbadha. Galanni waaqayyoo dhaafatamu. Walta'iinsa sabaati inni sadaffaan. Maaliin jedhe walta'iinsa sabaati. Iyyosaafet gaafa inni itti dubbate sabii jalaa hin dinne Iyyosaafet gowwaa isinitti fakkaateen dhaqaa dubbisaa. Macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 17 lakkoofsa 14 kaasee gaafa dubbiftanii loltoota isaa sadarkaa yoo lakkooftanii Iyyosaafet nama gowwaa isinitti fakkaateen loltoota miliyoona tokkoof innaatan 160,000 allakkaa'e. Loltoota miliyoona tokkoof 160,000. Calluma dee lafaa keenya waaqayyo jiisi lafaan dhahi maaliin jedhe. Al tokko ka'umsi keenya hin barbaachisa. Garuu eenyuun dhageenya. Dhukkubii saba keenyaa inni guddaan waldaattis eessattis waliin taanu waliin fudhan. Natti hin tolu yeroo roobsan hojjetu. Yeroo hojjetu satti hin tolu. Mee waan isheen gootuun ilaala. Waan cimaa tokko dubbadhaa. Takka hojjettanii waan isheen isinii galuu baatte dhiisaa taa'a malee cal jechuun ulfina. Dhoqqee bootuutti hin ta'ina. Nu gargaaru waaqayyo. Ameen ameen. Yoo nu galuu baatte yoo dalgalutti galte dhoqqeen bootina. Cal jechuun ulfinaa ta'u. Namoonni baay'een bara ulfinaa isa hojjetan amma immoo gad deebi'anii batabbatuutti ka'an. Abaarsa kun waaqayyo nurraa hacabsu. Ameen ameen. Iyyosaafet dhaga'eera sabi dhaga'eera garuu eenyuun dhaga'u beektu amma Iyyosaafet hin dhaga'u. Iddoo qabadhaatii dhaabadhaa gaafa inni ittiin jedhu dhaqaatii ilaalaa faarfattoonni meeshaa fudhachuu hin danda'u. Wayyaa faarfannaa uffatanii tarree galanii dhaabatan loltoota fuula dura.
akkasi akkaataan tartiiba dhaabbannaa isaanii faarfattoonni dura jiru loltoonni booddee jiru isa booddeetu gaafa isaan faarfannaa achi jalqaban lolammoo warri loltoota isaan jalqabanitti walii galu turan kottaa walii gallaa habareeduu inni obboleessi koo hojjetu inni obboleettiin koo hojjettu inni waldaan achi hojjetu habareedu intaha maqaan waaqayyoo eebbifamu sila kana magammachiis gaafa lallabu waaqayyo isa kan kooti lallaba inni maqaa waaqayyoo eebbifamu kiristoon gaafa keessuma kan kooti isuma maqaa dha'ee kadhate maal ta'ayyuu nu gammachiisa nu agargaaru waaqayyo waan ta'u turan kanaaf iyyoo saafiitiin hin dinne nu dhageenya irra qabu akka barbaannetti hojjennan jedhe walii gala sabi gaafa waaqayyo qajeelfama kenna galanni waaqayyo dhaafata mee nama tokkottan isin keessa nama kan biraa Nahimiyaan hojii guddaa mana gahu hojjete sagalee waaqayyo keessa gaafa dubbiftan mee waa isa wanta namatti tolu guddaa tokkotu argitu macaafa Nahimiyaa isin dubbifadhaan hin dubbisu macaafa Nahimiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 15 kaaftanii hidhattanii gaafa laaltan attamitti akka isaan dhaabalan meeshaa hidhatanii bishaan guruu gaafa dhaqan hidhatanii inni mana kata'afuuf isa bukkee dhaabate halkanii guyyaa utuu hin dadhabin waaqayyo anaaf sinina gargaaru wanta uturan walii galu kanaaf hojichi na rifate diinonni isaanii hamaan irratti qorratan gochuu raawwachuu akka hin dandeenye akka isaan barani hin barreedhan kuttaa walii gala nama mini kan nu cabse nama mini hamma kana isatti ajjeesanii fitu akka hinnaadha manaa wajjin mana hamma kana isatti ajjeesanii fitutu gara kutannaadhaan itti ba'ama ta'e garuu ani Europe san du'ee dhuna dhimmoota abootaa isaa qabachuu barbaada waan nagaddisiisu tokko ni sanitti ijoollee utuu waraabaniiru qaba rasaasitti qabamee isheen lafa dhooftaa dhimmi maaliin qabadda waan ta'eef manaa kun badinaa kana mana keenyatti dandeen taa'u nyaata nyaatu danda'e nan bu'aa waan ta'eef nummoo OMN ni obboloota keessatti du'e sanii nuun jedhu qaqqabnee dhaggeeffame ofumaa wanyaamu keessaa qooda fudhachuun barbaadu nu haa gargaaru waaqayyo kottaa waltaanaa Why is everything namni bakkuban? Ana kini waaqayyo gargaaru. Ilaala keeffadha ati keessatti qooda fudhattu malee eenyuyyuu loleesiif hin fidu. Amen. Sobnee wangeelaan hin qaban siluma dabeessoo taane sobnee wangeelaan qabanna malee bilisummaan inni kan keenya kun isa qabsoo keessan barbaadu. Waaqayyo anaaf sinina gargaaru. Utuu cabnu utuu boonyu utuu nuyi namaa gadi taanu maali bineensi bara kana namoonni bakka itti nyaatan bitanii beektu ijoollee keenya garuu bineensa nyaata bakkeedha. Nummoo ammayyuu waa isaa raanfannee waan biraa keessa gaafuma oduun achi ga'utu kaanii wayii akkas miti mata duree waaqayyo fuula durattan isinitti ana haadha manaa kootiif mata duree guddaan mana keenyatti waa isa bakeenyaati ammas kaamiinuu yoo kadhanne isa dhiisuu hin dandeenye. Nu agargaaru walta'iinsa kottaa waltaana inni isa hojjetu sun isa hojjetu ulfinni isaa kan waaqayyoo ta'u sabii keenyaa boqotu waaqayyo anaaf sinina gargaaru ameen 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 kanaaf mee yoo dhaaltan akka isaanitti walta'anii isinitti ergama saraan Yerusaalem ijaaramee dhumee dheebooddee beektu kan ka'e macaafa qulqulluu keessaa dubbisu Nahimiyaa miti hunduma isaanitti hojjetan jedhina ana malee ta'a gaafa hin lallabnes wangeelli hin lallabama gaafa roobsan hin hojjennes tokkummaan waldooti warra wangeelaa Awurooppaa hin jiraata gaafas garuu keessan galina ana fiteera ga'ee koon jedhina ammayyuu baay'ee narraa eegamaadha anaaf isiniin waaqayyo haa gargaaru akka'eedha Izraat immoo isatu daandiin hojii keetii isaa ka'ee dubbise Izraan gaafa inni ka'ee dubbisu hammi jiru ameen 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 jedha walirraa fuudhee akkuma seeroo Nahimiyaan dubbatu Izraanis immoo dubbatu sabatti hin tolu ture maqaan waaqayyo haa eebbifamu ameen ameen maalan jechaa jira tokko nu haa godhu waaqayyoodha tokko nu haa godhuudha kan gochuu qabnu jechallee of eegganna kana booddee jar tokkotu iddoo tokkotti wal agarre torbee lama dura kanaafuu gaafa teenyaa sobnu iddoo darraaraa Oromiyaa jechuun iddoo darraaraa dhufe miniidha mata duree keessan hin ta'in iddoon nu hidhu ameen waa'ee Oromiyaa isaa irra malee waa'ee callee haasawaa hin jiru waan ta'eef eessaa dhufte jedhan Oromiyaarra jechuun maa jechuudhaan jedhe eessaa dhufte jennaan Oromiyaarra ameen dubbiin eessaa kaati beektu jecharraa kaati hin jedhinaa ishees waaqayyo haa guutuu arraba keenyarraa waa'ee Oromiyaa sumna taanaan waa'ee Oromiyaati
Amen, amen. Waaqayyo nu gargaaru. Kanaafuu yoo jechanis ilaalchanis waan hundumaanis gara tokko ta'utti dhufne yemmuu sanaadha kan nuyi isa barbaannu sana hawwine. Jaarraa kana keessa sabi kamiyyuu badaa rakkoo akka sabi keenya qabu ammaa kana keessa jiru. Miliyoonii meeqa ta'ee miliyoonii muraasa tokkoof sabi dhiidhamu hin jiru. Gadi ba'ee ofirraa qabee gatteessisuu danda'u mana gadi ba'ee obboleessa isaa rukuchiifattu diinni sila. Nu gargaaru Waaqayyo. Amen, amen. Nu gargaaru Waaqayyo. Wanta kan bosanitti nu warri waldaa keessaa addunyaaf moodelii ta'utu nurra. Garuu nu biraayyuu wanta dhaga'amu tu himame baay'ee rakkina guddaa. Waaqayyo nu gargaaru. Amen, amen. Walta'iinsa. Amen. Hafuurri keenya wala fudhatuudha. Mul'ati keenya wala fudhatuudha. Kaayyoon keenya wala fudhatuudha. Kadhatti nuyi saba keenya fudhannu wala fudhatu egaa. Ammumaa tu bilisummaan hin dhufin nama maqaa dha'utti hin ka'ina. Isa ganda keessanii san. Abbaa Waaqayyo nuuf kaasitti ol nuuf ba'u. Amen, amen. Waaqayyo anaaf isin na gargaaru. Amen, amen. Isa ja'affaan dubbadhee gara xumurutti geessa. Waaqayyo qaata na gargaare fakkaata yeroo goobana. Yoo ta'e danda'a. Maqaan Waaqayyo eebbifamu. Inni ja'affaa Waaqayyoon dhaga'uudha. Waldaa keessa gaafa jiraannu keessumaa isini sabi Waaqayyoon waaqessini Yesuus Kiristoosiin fayyisaa jireenya isaatti godhe namni fudhatin akka qofa akka keessa na kadhatu haa amanuu akkasichaan jiru. Sabumti wal qixxaatee gubbaa godhatti amanee bilisummaa argatu yookaan waan tokko ta'eef badaa hin jiru. Muraasatu keessa amanee waa hojjete akkuma qofa akka keessa. Kanaafuu hundumatu kadhataa hin jedhina isaanii kadhatan warra waldaa hin kadhataman innan isiniin jedhe. Amma garuu waa'ee Waaqayyoon dhaga'uun isinitti himaa. Kakuun keenya dafee akkasitti. Inni Waaqayyo jedhe dafee nurratti akka dhangala'utti inni guddaan tokko inni ja'affaan inni Yoosafet faa godhan Waaqayyoon dhaga'uudha. Amen, amen. Akka hidhee warra kaaniin gorsu. Isaa sagaleen isaatiif raajonni isaa dubbatan maal godhaa jedhee amanaa jedhe. Isa dhageessaniittuu amanaa jedhe. Waaqayyoon dhaga'uun murteessaadha saba Waaqayyo. Amen. Obboleessi keenya illee gara sanarra yaada mataa keenyaatiin goona akkasutu ta'e akkasutu enne Waaqayyo maal jedheedha. Mucaa tokko rakkina guddaa nutti fideennaani Waaqayyo na rukuta deema rukuta jennaani akka nutti meer nama kan na rukuta gadandeessisa ofan barsiisan jedhe Waaqayyo. Jennaan nu waa'ee masaa ubadaa yaadanne turee mucaan boo'aa dhufe mana keenya. Maal Waaqayyo na kadhanna. Jennaan akkasii jedhe sii kadhanna garuu Waaqayyo maal siin jedhe. Ati fayyisin fayyisa. Fayyasin fayyisa. Amen. Amen, amen. Galanni Waaqayyo dhaafatu. Waaqayyoon dhaga'uudhaaf surra qabaadhaa. Yemmuu isinitti dubbatu immoo akkam barbaadetti natti dubbatu jedhina akka ajaja waraana biyya Sooriyaa sana. Lamxii baatee dhufee tu'een isaa bira gaafa dhufu daandii laga Yordaanositti si'a torba dhiqannoo deemee ani maqaa Waaqa isaatii waameetu. Harka sanarra kaa'ee fayyinaan jedhanse bishaan laga wanti bishaan laga farqu amma bishaan laga Yordaanos irra dachaalee jaalladhi. Dubbiin bishaan miti isa Waaqayyo jedheedha malee. Waaqayyo dhaga'uudha maqaa Waaqayyo eebbifamu. Jennaan kan lamxiidhaan galu tokko akkasitti jedhe amma tuni waan biraa godhee deemuun gootamni meera gadi gadduudhaan isaafuu Waaqayyo qalbii bane gaafa raga torba liqee baheedu bishaan keessa nan isaa akka dhaqnamu caala. Waaqayyoon tu dhageesse daftee fayyita. Manni kee dafee fayya. Mul'ati kee dafee fayya. Barree kee hin fayya. Sabii keenya illee achi hin fayya. Maqaan Waaqayyo eebbifamu. Si'a tokko Waaqayyo gaafa gaddu saba isaatiin akka jedhe. Faarfannaa Daawit 81 lakkoofsa 13 dhaqaa dubbisaa akkasidha. Sabni koo utuu anaaf dhaga'e Israa'el karaa korratu adeeme akkam gaariidha jedhe. Silaamiyaan diina isaa salphaatti gugguufsisan. Isatti mataadhaatti jabdu Waaqayyotu dhaachuudha. Silaani diina isaa salphaatti gugguufsisa. Amajaajisaa irratti immoo harka koon galagalfadha. Waaqayyotu dugda kutasan rakkisu. Dhukkuba Waaqayyotu buqqisa silaa. Ilaalee seenaan taane saba keenya irra jiru Waaqayyotu dhiiqa durraasa. Galgala tokkotu nurraa jessa. Waaqayyo anaaf isin gargaara. Ameen, ameen. Maalan jechaa jira? Waaqayyoon dhaga'u. Murteeffadhaa amma yoo ta'e akkamitti dubbata akka itti wacee kana godhinaan hin jedhina anan komatinaas nan jajinaas garuu waan tokko nasitti kadhata bara amanuu bara nama achi walii garuu bara
Amen, amen. Amen, amen. No, waaqayyo dhaga'u bara. Inni waaqayyo nutti isa. Kana waan waaqayyo kana. Gaafate gammaroota baay'ee kaasura. Hundu gola qaba godhate qabiyyee kaasura. Gaafate yaabate gammaroota baay'ee kaasura. Hundu gola qaba godhate qabiyyee kaasura. Fal'isa beekenya gooftaa si harka jira. Maaloo kennuuf jedhee yaal tokko waaqarra. Fal'isa beekenya gooftaa si harka jira. Maaloo kennuuf jedhee yaal tokko waaqarra. Kaasura. Kaasura. Oh, kaasura. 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 Bufate gaddo gedira kaasura. Naloni midame situ wajjira kaasura. Salura bufate gaddo gedira. Naloni midame situ wajjira kaasura. Hundu boodema ikasa walaale situ barbaachisa Yesuus furmaata farale. Hundu boodema ikasa walaale situ barbaachisa Yesuus furmaata kaasura. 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 Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwv@13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa. Yookaanis karaa iimeeyila keenya raadiyoowwarroongeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa waaqayyootiin tura.